لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. رب صل على محمد بن عبد الله سيد خلق الله. ابتدأت قصدي باسم الجبار الضار النافع الواحد القهار الرحمن الرحيم عزيز الغفار. يا غافر الذنوب استرنا ستار، يا سلام سلمنا من كيد الفجار ولا تصيبنا بشر الأشرار. يا عالم ما في البر والبحار ولا تضلنا في هذه الدار. اهدنا يا هادي لأحسن الأمر، ندعوك يا عليم إخلاصا في البر، كذلك التقوى خاصة في السر. ولا تجعلنا من أهل الفخار، ولا تجعلنا من أهل الفخار، اجعلنا ربنا من أهل الأطهار. طهر قلوبنا من دائها الضار ولا تعذبنا في دار البوار. يا سلام سلمنا من عذاب النار، أدخلنا في الجنة يا بر يا بار، مع المؤمنين الأبرار الأخيار، جوار سيدي أحمد المختار، في فردوس الأعلى عند خير الجار. أجب نداءنا يا كاشف الضر، يا سميع النجوى يا عالم السر، أنت تعلم ما في البر والبحر. بدلنا ربنا عسرنا باليسر ولا تصيبنا بالضر والعسر في يومنا ولا في يوم المحشر. اقض حاجاتنا يا قاضي الأمر، فغيرها لنا أسرها باليسر، فغيرها لنا أسرها باليسر. يا حي أحينا على فعل الخير، أسن ختامنا في اليوم الأخير. نفدر سمر زمانا طويلا، صلى الله على أشرف خلق الله، صلى الله على سيد خلق الله. Faaruun Rabbiiti alfa alfa marra, arjumuma isaatiin asabnee as jirra, malee akka namaatiin hin turru asirra. Qaata dhumnee bannee dhabamne ardiirra, Rabbi haa faarfannu caalchifnee hundarra. Inni nuuf rahmannaa bubbullee wal garra, inni nuuf rahmannaa bubbullee wal garra. Turree arma geenye wal harkuun nuuf carra, bahuu baannuus dharra, jiraachuu waan jaalaa. Sallallahu alaa أشرف خلق الله، صلى الله على سيد خلق الله. Waan haarayaan dhufu yeroo naan ayyamne, barruu waggaa dabree waraabuuf dirqamne, saniin dhufaa jirra wali qabnee finne. Nurraa qeebaltammoo nuuf dhiiftan nuun himne, deebii nuuf deebisaa gaafii dhiyeeyfanneef, deebii teeysan laallee duratti tarkaanfanne. Waan haarayaan dhufu jiraanna yoo hafne, umrii nuuf dheereyse waggaa akkanaa afne. Arraab siiraa nabii tan dur qopheeyfanne, waggaa dabree sosoo waraabin lakkifne. Arra guyyaan keenya waraabuudhaaf dhufne, waan baraatan bartan narraa akkan eegganne. Anarraaf waan baraa bareen barreeyfanne, barreeysuufis yeroo tootu naan ayyamne. Daawaaf deemaa baane boqonnaan harkanne, kanaan duraaf deemaa tuma waa jajjanne. Tanaaf waan haariyaan dhufuudhaaf dadhabne, barruu moofaa waggaa dabarteetiin dhufne. Ni jirra jechumaaf ni yaadda yoo hafnes, ni jirra jechumaaf ni yaadda yoo hafnes, isin yaachisuu san diddaaf tanaan dhufne, isin yaachisuu san diddaaf tanaan dhufne. As baane kan duraan hafuu murteeyfanne, as baane kan duraan hafuu murteeyfanne, callisuu jaalanne, dubbannus wanjala. Sallallahu alaa أشرف خلق الله، صلى الله على سيد خلق الله. سلام عليكم يا أيها الأمة، akkam naaf jirtan mee nagayaa fayyumaa? Xiqqaaf guddaan keeysan kan gamanaaf gamaan, waggaan tolee birraan bareeda nuuf himaan. Dardarriinis fuudhaaf dubrinis heerumaa, haa baay'ifnuu cibraa nabiyyi aalamaa. Gabbarri qaalawee si cinquus xiqquma, yeroo yartuu boodaan baduunsaa beekamaa. Badii malee bilaa shintaanu yakkamaa, badii malee bilaa shintaatan yakkamaa. Lubbuu lubbuun jirtuuf warraaf kannuun gumaa, abdii khaaliqaatiin ni hafti gonkumaa. Gargaara rabbuma nu haa baasu boollaa. Sallallahu alaa أشرف خلق الله، صلى الله على سيد خلق الله. Obboleeyyan baay'ee rabbumaaf jaaladhe. Ijaan arkuu baadhu sarkuudhaaf dheebodhe, arkuuf hin taa'ayoo lubbuudhaan jiraadhe. Naafii isaanii fi sumrii dheertuu kadhe, naafii isaanii fi sumrii dheertuu kadhe. Turrullee wal garra rabbii koo abdadhe, isaan yoo yaammadhe dafee naaf qeebalaa. Sallallahu alaa sayyidi khalqillah. Yaa obboleeyyanii nan rabbiif jaaladhe, wal garraa yaadinaa wal harkuunuu kadhe. Milkaa'umaaf jirra yoo rabbiin nuun fedhe, milkaa'umaaf jirra yoo rabbiin nuun fedhe. Aduwwii diin keenya diigee daaraa godhe, hattuudhaa fi gantuu qabee nurraa hidhe. Nafxanyaa sharranyaas kokkee qabee hudhe. Nuuf godhaa abdaddaa waan wayyaanee godhe, narraa yaaddawinaa jechuudhaaf hin jedhe. Karaa dhaamsa kiyyaas tarkaanfachuun fedhe. Osoon achiin seenneen dursa waa dhaammadhe, achi seenuuf karaa waan hin dhiyeeffadhe. Dhufee maal naan jettan isiniin gaafadhe, farda koo kaafadhe kan qabne cancaloo. Sallallahu alaa sayyidi khalqillah. Sallallahu alaa sayyidi khalqillah. Yaa obboleeyyanii nan rabbiif jaaladhe, isinii wal garraan daddabbii baafadhe. Baa rakkoo yaadaaf gaddaa hobbaafadhe, hiyyaas narraa fudhaa anis teeysan fudhe. Ergaa teeysan maraa wali guduunfadhe, guduunfaa hiikkachuu dhufeen tattaafadhe. Osoon gatan taruu hurkaa facaafadhe, laftiinis naan martee daandii irraanfadhe. Daandiin dhufuun dhabeen turee warraafadhe, ooyruu namaa seene marqee ganaannadhe. Abbaa ooyruu wajjin loluurraa dhaabbadhe, hangaan daandii hirkadhu hafuuf murteeffadhe. Hafuuf nan dhiiftanii isinis qaanfadhe, dhufuuf nan dhiisanii isaanis yaadadhe. Yaadaan qalbii dhabee dhama'ee dhaabbadhe. Daandiin biraa jira jee gaggaafadhe, nagarsiifnaan deemuun dandeenye ol godhe, nagarsiifnaan deemuun dandeenye ol godhe. Gufuuf dhagaa qoree na dirtu yaabbadhe, kan nan waraaniniin ilaalee ilaaladhe. Daandii kanaas dhiisee kan bir barbaaddadhe, daandii gufuu qoree hin qabne laalladhe. Soqee soqee dhabee dadhabee rakkadhe. As deebinaan daandii diriiraa harkadhe, sodaa takka malee deemuuf murteeffadhe. Osoo manaan baaneen dursa waa dhaammadhe, karaa seenuuf deemaa rabbiin gargaarfadhe. Du'aa'ii teeysaniis durii mi'eeffadhe, du'aa'ii teeysaniis durii mi'eeffadhe. Arraas niin eeggadha qalbiidhaan abdadhe, nan irraanfatina isiniin geeyadhe. Isin anaafanis isiniif gaafadhe, waan barbaaddan maraa'u fuula isaa dhaabbadhe. Isinii fuudhuudhaaf mudhii jabeeffadhe, takkaa irraan dhabne waaniin rabbiin kadhe. Arraas niin harkadha yooniin oliyyadhe, antiyya dhaammadhe tan teeysan baadhadhe. Abdiidhaan eeggadhe, rabbiin naaf qeebala. Sallallahu alaa ashrafi khalqillah. Sallallahu alaa sayyidi khalqillah. Eegaan rabbiis faarse galataas galfadhe, yaada keeysa kiyyaa sol baasee ibsadhe. Nabii kiyya irrattis rahmata buufadhe, aalii fi sahabaa sundatti aanfadhe. Muumintootii maraaf rabbii kan koo kadhe. Itti aansee karaa waan hin qopheeffadhe, seenuudhaaf hin deema rabbiin gargaarfadhe. Gooftaan koo yoon kadhe naaf taha wakiila. Sallallahu alaa ashrafi khalqillah. Sallallahu alaa sayyidi khalqillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. محمد رسول الله. رب صل على محمد بن عبد الله سيد خلق الله. Waan tarte laaleeti waan baay'ee yaadadhe, waan baay'ee dubbadhe, addeessee ibsadhe. Rabbiin gargaarfadhe, quuqaa buqqaafadhe, hedduu ol baafadhe, garii ol kaayyadhe. Taniin addeeffadheef taniin ol deeffadhe, sundaa'uun yaadadha yoomiin irraanfadhe. Seenaa goottan keenya turteen baay'ilamadhe, waadaa guutee dhufuuf har'aaf ol kaayyadhe. Har'aas guutuu dhabuuf dhiifamaan gaafadhe. Waan na dhorkee jira garuu yoon ibsadhe, waan na dhorkee jira garuu yoon ibsadhe. Seenaa nabii rabbii gubbaan tarkaanfadhe, tan goototii teenya barsiisuun qaanfadhe. Tan saanii barsiisuuf wallaahi niin qaanfadhe. Tanaafin tan nabii tan saanii durfadhe, qopheeffadhe dhufee barsiisuudhaaf jedhe. Tan goototii tan saa boodarraa naan fadhee fideen dhufa yooniin tan saarraa raawwadhe hin hafuuniin dhufa Rabbiin gargaarfadhe gooftaa koo abuuddadhe arjoomni isaa bal'aa sallallahu alaa ashrafi khalqillah sallallahu alaa sayyidi khalqillah. Goota gootawwanii kan Rabbiin ergate isaan baatee iftee biiftuun dhiitee haftee addunyaan shirkiirraa isaan baatee iftee. Mahabbaa isaaniitiin onneen duute dhinte nuura iimaanaatiin dhiqamtee tolfamtee isaan harkuun nyaataaf dhugaatii turfamte waan isaan beekaniif jaalaltitti cimte waan addunyaa guutuu jaraaf caalchifamtee dur jaalalti isaanii hojiin mul'ifamte arrammoo afaaniin ibsachuutti hafte arrammoo afaaniin ibsachuutti hafte yoo akkanaan kunnes kasaarre yaa gooyte waan jaraa kennite nuuf kanni yaa mawlaa sallallahu alaa ashrafi khalqillah sallallahu alaa sayyidi khalqillah. Nabiyyi aalamaa kan Rabbiin ergate seenaa isaa wallaaluun onnee teenya miitee xiqqaannee salphanne balaan nutti buute izzaa dhabnee banne onneen teenya duute aduwwiin diin keenya mataarra nu baate osoo baate iftuu biiftuun nutti dhiite aduu guyyaa yuuse waraaboo nu nyaate nurratti hin dhaabbanne diin keenyatti laate osoo laallee garuu masjiidota nyaate masjiidonni baay'een dhabamtechi buute osoo nuti jirru tundiin itti buute hongoyne yookanaan ajalli nu fuute onneen teenya duute uffatte sibiila sallallahu alaa ashrafi khalqillah sallallahu alaa sayyidi khalqillah. Osoo nabiin Rabbii asirra jiraate yookaan saabaan isaanii waan deebitu taate silaa aduwwiin diin miitutti kaate yoo miitee sin baatu ni taatichi buute kanarra nu laaltee diin miitee utaaltee sodaa takka malee nu keeysa butaalte jiraachaadhaa jirti masjiida awwaalte guyyaa lamaa sadii hiriirte utaalte achiin galtee rafte yoom waan ta'e laalte achiin galtee rafte yoom waan ta'e laalte gaafiin tee deebisaa dhabdee hafte meelte eegas yoom ilaalte galtee rafte jalaa sallallahu alaa ashrafi khalqillah sallallahu alaa sayyidi khalqillah. Bootaa teenya osoo sahaabaan jiraatte gaafiin gaafasiisuun silaa deebirkatte dhabnaan ummataami muummichaaf hudhumte saffii bahuu nafte seefii sii baafatte qarattee tolfatte tarkaanfii fudhatte dhumtuus dhumtee haftuus nasriitiin goonfatte maleeka keenya yoom gaafii sii gaafatte gaafiin deebii dhabdee tuffatamtee haftee osoo jirtuu dhiifte ustee raftu galte jiraachuu jaalatte diini dhiiftee balaa sallallahu alaa ashrafi khalqillah. Yaa Rabbii izzaate saafaaf kennite isaan jeynoomsite diinarra moosiftee nu hoo maal yakkineef sodaa nutti buufte mahabbaa addunyaa qalbii teenya guutte izzaa nurraa fuute onneen teenya duute osoo iftuu guyyaa biiftuun nutti dhiite tanaaf guyyaa yuuse waraaboo nu nyaate osoo jirruu dhumne balaan nutti buute maaliif na yookkanaa ajalli nu fuute maal himna meekkanaa yoo duuti nu fuute kasaarree hongoyne guyyas nutti dhiite achiin nun gahini nuuf tahiyaa goyte waan jaraaf kennite nuuf kanni yaa mawlaa sallallahu alaa ashrafi khalqillah sallallahu alaa sayyidi khalqillah. Seenaa isaanii osoo beeynee waan salphannu jiruu dhumtuu tanaaf jireenyan filannu osoo garruu yayyii diinitti hin lakkifnu diin keenya miidhamnaan sodaanneen callifnu xiqqaaf guddaan kaane osoo ni falmannu addunyaarraa gallaa diin keenyarraa nafnu mee Hamzaa fi Umar Khaalidaa yaadannu gootan gootawwanii kan ittiin dhaadannu maqaa malee silaa seenaa isaanii hin beeynu silaa seenaa isaanii beeynee kanan taanu islaamaaniif yaamne islaaman salphifnu diin keenya miidhame gallee ciifnee rafnu sodaannee callifne Hamzaa jalaa nafnu silaa carraa hellee kan isaan dhaqqabnu wallaalaan nu jira beekumsaas hin qabnu eeysaan beeynee dheyne isaan haa dhaqqabnu. Barraan keeysaa baana jaamnee doomnee nafnu osoo deemnu muyne dhaabbatatti rafnu kottaa hordofnu seenaalee rasuula sallallahu alaa ashrafi khalqillah sallallahu alaa sayyidi khalqillah. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, محمد رسول الله رب صل على محمد بن عبد الله سيد خلق الله. أمر دمين سينا هردونو seenaa nabii keenyaaf tan sabaa saahibnu ammaaf tan ergamaa dura haa durfannu himnee finnee taanii sitti haa anfannu ni himnaa hanqaanfannu seenaalee rijaala sallallahu alaa ashrafi khalqillah. Haa faarfamuu rabbiin halkan bareessise eegii dhiitee haftee biiftuu dhiise baasee diin islaamaa collee diin hunda caalchise dheeynee binneen finnee bilaash nuuf seensise madiinatal munawwaraa dura dursee biyya teenya seense diinitti urgeeyse ahmadu najjaashi haqqii fudhachiise nama baay'ee aangoo hoddoomsee dagachiise diin islaam qeebaluu dhorkee gufachiise kan keeysa jiru keeysaa gugachiise ahmadu najjaashi rabbiin hubachiise daandii sirrii isaaf ibsee fudhachiise daandii sirrii isaaf ibsee fudhachiise aangoon isaa yoom waa qabrii dagachiise isii tolfachuuf waa meeqaan tamadiise waraana isaa arsuus rabbiin gammachiise diin islaam qeebalee saabaa qubachiise kan mootota baay'ee aangoon gufachiise ibliis aangoon dagee haqqii gugachiise diin qeebaluu dhorke rahmaan mufachiise najjaashiin qeebalee kufrii rifachiise dadhabsiisee shirkiif shakkii hifachiise mootummaa isaatii fi diin wal simachiise waliin oofaa ture yoon wal bagachiise kan arra diinni diin nu keeysa bachiise hojjettootii baay'ee lolaan gugachiise diin islaam diin qaalii keeysaa bagachiise diin islaam diin qaalii keeysaa bagachiise doomsee ijoollee wajjin biyyeen taphachiise aangoon sobee sammuu summii fudhachiise diinsaa keeysaa baasee kufrii marachiise daboo shirkiif shakkii raroo uffachiise biddeenaan booji'ee diinsaa dagachiise jallisee kaadimaa badduun boqochiise kana kan diina keenya diin tuffachiise kana kan diina keenya diin tuffachiise garba yaadaaf gaddaa keeysan hubachiise waan baay'ee dubbadhe yooniin hubachiises gowwaa keenyaan galtuu tarii mufachiise na wal dhabuu mala yooniin rifachiise hin cinquu yaachise dhiisuutu naaf caala sallallahu alaa سيد خلق الله صلى الله على سيد خلق الله. أما سينا نبي خيناتين أنقفا tan khaliifataatiis boodaaf ittiin fufaa tan ergamaa geeyseen tan saaniitiin dhufa ammaaf tan ergamaa qalbiin naaf hordofa arraaf dhumuu baattuus gabaabseetiin cufaa albama lammaffaa ammaas ittiin fufa yadaloo biraatiin qindeeyseetiin dhufa hangaan fixuu dhiisee eeysaan narraa rafaa hin rafuu hin hafuu karakkaa kufa turullee guutuusi qabadheetiin dhufa tanaas naaf baay'lamaa jiraan naanniin cufaa du'aa'ii naaf godha as tufaa hancufaa rabbiin koo daddafaan naaf qeebaluu mala sallallahu alaa ashrafi khalqillah sallallahu alaa sayyidi khalqillah. Ergamaa khaaliqaa kan rabbiin meeyse qadrii isaa ol kaasee hundatti urgeeyse jallataaf jallattu qofatti ulfeeyse daandii isaa hordofuu hongeeyse fageeyse rabbi faarfadhume yaa kan na dhageeyse kan rabbiin karaa isaa deemuu si milkeeyse kan rabbiin karaa isaa deemuu si milkeeyse seenaa isaa wallaaltuus ni barta dhageeyse imaanni jiraannaa baruuf jirta teeyse isin barsiisuufin seenaa isaa barreeyse isin barsiisuufin seenaa isaa barreeyse cuunfaa isii cuunfee taa'ee gaggabaabse tarreeysee barreeysee dhufee mimmi'eeyse akkuma siif galuuf je'ee walaleeyse obsaayyoo dhageeyse waatu siirraa gala sallallahu alaa ashrafi khalqillah. Qalbiin na hordofi yaa kan na dhageeyse. Osoon sitti himuu hin taphatin teeysee nalleen dhageeyfatin qalbii ala keeyse seenaa nabii baruu rabbiin si badhaase. Sheyxaanni darbamaan dhufee si hasaase irraa si shaakallaan qalbii si facaase. Maaliin siif godhaan rabbii si dhamaase. Dirqamni koo ergaa geeysuu sitti geeyse gurra qalbii kaa'u yooniif na dhageeyse. Hinaasooytu teeyse. Lakkiftee waan jaaloo sallallahu ala ashrafi khalqillah. Kan rabbiin nuuf erge nabiyyi aalamaa. Muslimni martinuu kan gamanaa gamaa seenaa isaa barachuun irratti dirqama. Nabiin keenya gaariin ashraf alkuramaa maqaan isaa beekamaan Muhammad Abdallah sallallahu ala ashrafi khalqillah. Abbaan Abdallahi Abdul Muttalib Haashim Abdi Manaaf Qisiyyi Kilaabii haati isaa Aminaa intala Wahaabi. Wahaab Abdi Manaaf Zuraan kan Kilaabii Kilaab kana irratti abbaa faati nabii walitti dhufan min jihatin nasabii qalbeeffadhu dubbi akkan hafne jalaa sallallahu ala ashrafi khalqillah. Sallallahu ala sayyidi khalqillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. محمد رسول الله رب صل على محمد بن عبد الله سيد خلق الله. Caalaan khalqii maraa goonni gootowwanii maqaan Muhammadii baraa yoon barinii Abdallaahi abbaan Aamina haatini adda fageenyi isaan qaban abbushanii. Ismaa'ili galtii gosti yoo oofanii oofnee fixuuf yeroo dhabnaan dhiifne sanii. Maaliif dhiisa jette dhiisinaa sawinii meenan qisaasinii qalbiin deemna jaloo sallallahu ala ashrafi khalqillah. Biyyoon biyya Makkaa waywaa badhaafamte caalaan ambiyoota Muhammad dhalatee isii gubbaadhatti ergame guddate. Biiftuu diinii dhufe diimatee mul'ate. Ol bahee hangee wal gahee bal'ate adiif gurraachinis baawuzaa gamsiifate. Shirkii jibbee gate keessaa bahee kute. Diin haqaaqee balee toohida ibsate addunyaadhaaf rabbii waynuma dirmate. Shirkiif shakkii keessaa kan isii baafate. Imaama ambiyaa Muhammad ergatee biiftuu baasee ibsee daandii garsiifate. Biiftuu baasee ibsee daandii garsiifate isaan baate biiftuun addunyaa ibsite duuchite jaamsite nun hambisin jalaa sallallahu ala ashrafi khalqillah. Sallallahu ala sayyidi khalqillah. Jinniidhaa fi insi gurraachaa fi adii addunyaa guututti ergame Ahmadii yoo feete qeebalii yoon feenellee didi. Addunyaaf ergame min indi samadii tuultee if guddiftee boontee diduun badii gaafatamuuf jirta gaafsi geeysan gadi. Man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyyuka gaafatan waa sadii. Deebiisan dadhabnaan sitti fidan gudii ibiddaa fi rakkoo bofni mataa adii. Dhufee si dhiphisaa yaa dukkana laadii dhufee si dhiphisaa yaa hammeenya badii hordofi sayyidii. Yoosan baata jalaa sallallahu ala ashrafi khalqillah. Sallallahu ala sayyidi khalqillah. Haa gammaduu namni diin isaatiin bulu. Diin hundaa oluu arra borsiif toluu yaa kan osoo beeku waan hin taaneef lolu. Diin fakkeeyse hizbii ittiin attaallalu. Wali qabee geeyse baaxil ittiin galu arraas boruus rabbiin san sirraan qeebalu. Arraa boruus rabbiin san sirraan qeebalu osoo yeroo qabdu san si haa eewalu. Rabbi siif haa tolu. Osoon seenne boolla sallallahu ala ashrafi khalqillah. Sallallahu ala sayyidi khalqillah. Abbaan gara dhiisee duusaa siibse garattuu hiyyoomse dhagay waan dhageeyse baatii 9 geeyse harmeensaa yoo deeyse isiitu hoosise haawwan hunda durse Suweybaan luuysise isaanitti aansee hojjettu adeera tan inni firoomse isiitu lammeeyse harmeesaatti aanse isiitu lammeeyse harmeesaatti aansee hoosisaan dabareen ummu Eyman geeyse. Rabbumaa caalchise. Badhaase waan caalaa sallallahu alaa ashrafi khalqillah. Nabiyyicha Rabbiin ganamaan urgeeyse. Kan osoo jaalatu ijoollummaan hiyyoomsee osoo garaa jiru abbaarraa ajjeese. Hiyyoomsee hiyyummaa wajjin dhalachiise. Kan hiyyummaa isaatiif hundi firraa dhiise inni abbaan qabu eenyuuf kan nabeesse. Je'ee if gaafate hundi dhiisee dheeyse. Ummu Eyman dhiiftee tarte as deebisee qalbii isii jiise fidee fudhachiise. Biyya isaanii duraan tamboonni bobeeyse. Isiin isaan gallaan rooba roobsee jiisee ganneeysee beeylada beela baasee quubse. Ganneeysee beeylada beela baasee quubse. Gagabbisee gurruu aanan cobsisiisee sababa isaaniitiin beela biyyaa baasee Rabbiin barakaasaa buusee biyya quubse. Namuu huursee ciise. Beelti irraa gallaan sallallahu alaa ashrafi khalqillah. Namuu huursee ciise. Beelti irraa gallaan sallallahu alaa ashrafi khalqillah. Waggaa 4 Ummu Eyman achiin teeyse. Ijoollee siitii wajjiin nyaatee dhugee ciisee rafee ka'ee bahee galee gammachiise. Osoo jiruu guyyaa tokko rifachiise. Laatamee maaltu maal ta'ee gaddisiisee wajji laallaa koowwaan isii rifachiise. Mucaa siin naasise. Himee fi waan faallaa sallallahu alaa ashrafi khalqillah. Sallallahu alaa sayyidi khalqillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah, Rabbi salli ala Muhammad ibn Abdillah. Sayyidi khalqillah. Mucaan badiin qabu waan harkee odeeyse. Osoo nabiin Rabbii ijoollee taphachiisee wajjin fiigaa jiru asiif achi guuyse. Rabbiin Jibraa'iliif Miikaa'il gabbuuse. Rabbiin Jibraa'iliif Miikaa'il gabbuuse. Jarri harka qabee nabii keenya ciibse. Jarri harka qabee nabii keenya ciibse. Dhiiga badaa irraa baase laphee dhoosee haasidummaa fisdii dhiqee qulqulleeyse. Waan hin beeyneef dubbiin ijoollee rifachiise ijoolleen fiidee Ummu Eyman ittiin geeyse. Rifattee ol kaatee fiigaa bira geeyse. Yoo laalturraan garree waan reefu dhageeyse gaafannaan nabiyyi waan harkee odeeyse. Osoo irraan meeysin dubbiitti dhugoomse. Nam lamaatu dhufee qabee ganna ciibsee onnee na baqeeyse baasee naaf deebise. Hamtuu keeysaa jiise dhiqee qulqulleeyse. Rabbiin naaf laaffise. Humaan garree laalaa sallallahu alaa ashrafi khalqillah. Sallallahu alaa sayyidi khalqillah. Guyyaa jawwee garraan halkan tee badeeyse. Gad ciisus waan rafuu kan bofni baareeyse bofatti fakkaata yoo baalli shokomse. Bofatti fakkaata yoo baalli shokomse. Tanaa Ummu Eyman kaasee rifachiise bariisaadhaan baasee mudhii hidhachiise. Mucaa baattee fuutee haadha isaatiin geeyse. Haatiniis hin turre waggaa 2 teeyse yoo umriin Rasuulaa waggaa 6 geeyse. Yoo umriin Rasuulaa waggaa 6 geeyse. Isiis boqochiise Rasuula hiyyoomse haadhaas dhabee rakkoon irratti ol geeyse. Yaa kan na dhageeyse. Mee maaltu siif gala sallallahu alaa ashrafi khalqillah. Sallallahu alaa sayyidi khalqillah. Oy hoy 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 hoy. Osoo garaa jiru abbaan isaa boqote. Qabrii isaa ziyaaruuf haatis manaa baatee manatti hin deebine karadduutee hafte. Makkaa fi Madiinaa jidduu firdiin dhufte. Abwaay bootaa janiin itti awwaalamte Ummu Eymanarraa sisii wajjin turte. Eegii isiin kutte Rasuula baadhatte. Eegii isiin kutte Rasuula baadhatte Makkaatti galchite akaakoof kennite. Dirqamte oobsite. Liqimsitee laala sallallahu alaa ashrafi khalqillah. Sallallahu alaa sayyidi khalqillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah, Rabbi salli ala Muhammad ibn Abdillah. Sayyidi khalqillah. Caalaan ambiyootaa way waan keeysa darbe. Osoo garaa jiruu nabiin abbaa dhabee isaa waggaa jaha haadhaas Rabbiin qabe. Osoo if hin barin isiis du'aan dhabe. Agabee.